Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu ilmaan Oromoo, bagaa naga jiraattan isiniin jedha. Kun chaanaalii Shaashee Tuubiidha. Namoonni chaanaalii kootiif haarawaa taatan Shaashee Tuub jettanii search yoo gootan ni argattu. Comment, share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Ardhaa seenaa haadha takkaa fi ilma tokkoo, haadhaaf ilmaa qabadhee isinii dhiyaadheera. Hanga xumuraatti na faana bu'aa isiniin jedha. Chaanaala kiyya namoonni hin beekne yuutuuba irra galee isinitti agarsiisa. Na faana bu'aa. Yuutuubii irra seennaa. Bakka search kanatti Shaashee Tuub jennee barreessina. Shaashee Tuub. Tuub. Akkana barreessinee bakka kana dhufnee search goona. Namoonni Shaashee Tuubiin baratan nama hedduu waan ta'eef kiyya achi keessaa isa kam akka ta'e isinitti agarsiisa. Shaashee Tuubii isa kana. Shaashee Tuub isa kana kiyya. Isa kanarra seentanii share, like, subscribe godhaa isiniin jedha. Irratti gadi dhoofna. As jalaa waa hedduu argattu. Bakka upload yookaan manage video jedhu kanarra dhooftanii waa hedduu argattu. Barnoota adda addaa as jalaa argattu. Dhaqaa laalaati, share, like, subscribe godhaa isiniin jedha. Hadhaa fi seenaa tokko qabadhee isinii dhiyaadheera. Seenaan sunis waa'ee haadhaa fi ilmaati. Na faana bu'aa. Haadhaa fi ilma jedha. Mata dureen isaa haadhaa fi ilma jedha. Barataa tokkotu yeroo hunda haadha isaa jibba. Sababa haati isaa ijji ishee tokko qofa ta'eef haadha ija tokkee qabaachuu isaatti hin tolu. Yeroo hunda ijuma kee kana arguu hin barbaadu. Wayyatti maraadhu jedhee harmee isaa kana argaa jibbaa ture. Ati hiriyoota koo biratti na qaanessitaa, si arguu hin fedhu jedha haadha isaatiin. Haati isaa sababa ija takka taateef. Gaaf tokko mana barumsaa inni baratutti ayyaana maatii barattootaatu kabajamuuf jedha. Barattoonnis maatii isaanii fudhatanii mana barnootaa deeman. Inni garuu harmee isaa dhoksee qobaa isaa deeme. Haati isaa kunis nama irraa dhageessee mucaan koo otoo ani jiru akkamitti qophaa dhaabbata jechuun mana barumsichaa dhaqxee isa bira dhaabbatte, isa bira teesse. Innis akka isheen hin dhufne waan beekuuf yommuu ishee argu na'ee fuulli isaas gurraacha'e. Ani ija kee arguu hin barbaadu siin hin jenne jedhee achitti dhiisee bakka jijjiirate. Yeroo sagantaan xumurame gara qe'eetti galuuf jedhanis harmeen isaa kun isa wajjin qajeelte. Mucaan ishees ati hiriyoota koo biratti na qaanessite, ilma haadha ija tokko jedhamu irra otoon du'e naaf wayya jechaa aaree boba'e. Barattoonni tokko tokkos hey hey, ijji haadha kee tokko garam dhaqe jechuun itti qoosuu jalqaban. Innis kana dura caalaa kan duraa caalaa aaree garaan isaa gubate. Gara manatti galuu jibbee biyyarraa gara biraatti baqate. Achittis turtii yeroo booda carraa barnoota argatee gara biyya biraa deeme. Haati isaas abbaa manaa waan hin qabneef qophaa taatee baay'ee yaaddofte. Dhiphinnaa fi yaaddoo irraa kan ka'e ni dhukkubsatte. Mucaan ishee immoo barumsa xumuree hojii argatee jira. Bultii ijaares abbaa ijoollee ta'ee harmeen isaas sababa inni ishee jibbuuf mana isaa dhaquu sodaatte. Gaaf tokko garuu murteessitee iddoo mana isaa nama gaafattee bira deemte. Akkuma mana isaa bira deemteen balbala rurrukutte. Mucaan ilma ishee yommuu balbala bantu jaartii ija tokkoottu balbalarra dhaabbatti. Mucattiin sunis ni baqatte. Booda irra ilmi ishee gad itti ba'ee, ati maalumaaf jireenya kootti gufuu taata? Jaartittii tana, jaartiin nana, ani si arguu hin fedhu siin hin jennee? Amma dafii ija koo duraa badi asii jedheeni. Isheenis waan gootu dhabdee gara qe'ee isheetti tirattee galte. Yeroo boodas dhukkubni ishee itti hammaate. Ilmi ishee kunis waa'ee harmee kanaa garaa isa nyaachuu eegale. Guyyaa tokko haadha warraa isaatiin guyyoota muraasaaf hojiif iddoo biraan deema jechuun ishee sobee mana haadhaa dhaqe. Haati isaa yommuu isa argitu, ishoo mucaa koo baga dhufte, ani akkuma ati argitu kana du'uuf qophitti jira, garuu osoo hafuurri na keessaa hin bahin dhugaa tokko sitti himuun fedha jetteen. Anis kanaan booda sin qaanessu, jireenya kees hin jeequ, nagaan jiraadhu. Dhugaan jiru garuu yeroo ati daa'ima turte osoo taphattu mukaan of waraantee ija kee tokko balleessite. Anis ati ija kee tokkoon guddachuu irra ani ija tokkoon du'uu wayya jedhee ija koo tokko of keessaa baasee siif arjoome. Ati garuu ijuma kootiin barattee bakka guddaa geessee hamaaf gaarii hunda argite. Ijuma kootiinis argaa koo jibbite. Kanas jaaladheen godhe. Ammas nan jaaladha. Nagaan ta'i jechuun hafuura dhumaa baafattee addunyaa kana irraa lubbuudhaan darbite. Mucaan ishees mucaan ishee kun eelaa onnee horatee bara jireenya isaa guutuu dhukkubbii gaabbii dhukkubsachaa jiraate. Kanaafu haatuu fi haadhuma haadha keessanitti hin qaanfatinaa, haadha keessan bira dhaabbadhaa, gargaaraa, wajjin socho'aa, wajjin deemaa. Haatuu fi haadhuma namni haadha ofiitti qaana'u namummaa isaayyuu shakkama. Haati keessan yoomuu isiniif hin deebitu. Seenaa kanarraa waan guddaa guddaa barattan jedhee yaada. Namni hedduun haadha ofiitti qaana'a jedhanii, haati ofii waan feetes taatu, ballas, jaamaas, miskiinas taatu, haati ofii wanti namaa gahu hin jiru. Kanaaf haadha keessanii haga jirtan gargaaraa, bira dhaabbadhaa isiniin jedha. Asirraa waan guddaa barattu jedhee yaada. Harmeedhaa fi haadhaaf kabajatu malaaf. Kanaafuu haadha teenna haa kabajnuu, haa ulfeeffannuu isiniin jedha. Galatoomaa, ulfaadhaa, fayyaa ta'a.